Tole, daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa kun sagantaa Primelogue jedhu kan maree keenya torbanii irratti dabarsinudha. Kan torban kanaati. Keessummoota keenyaa, keessummoota fuula isin beektanii har'a keessummaa nama arfan keessaa dargaggeessa kan qeerroo jenna jabana kana Mahadii Mohaammadtu jira, Dr. Maarikoostu jira, Adda Biraanee jira. Ani keessumsiisaan immoo toleeraadha Kanaadaarraa. Mata duree qabna. Mata duree irratti haasofnu, mata duree akkitti haasofnutu adda malee. Mata dureen waanuma torban kana haasa'amaa ture. Innis waa'ee hidha Abbayyaa fi jecha pireezidaantiin Ameerikaa jedhan irratti rarra'ee achi keessatti waan adda addaa haasa'uuf deemna. Jecha pireezidaantiin kun jedhanii fi waa'ee hidha Abbayyaa akkamittiin Oromoon akkamitti ilaalaa jira. Oromoonni biyya keessaa, Oromoonni alaa inni beeku, inni wallaalaani akkamitti ilaalaa jira kan jedhu irratti haasofna. Kanagaa Dr. Maarikoos, Adda Biraanee fi dargaggoo Mahadiin baga nagaan deebinee wal agarree. Baga nagaan dhuftan. Hayyo Botoleera, baga siinee wal arginee deebinee. Akkasuma dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya waliin. Tole, galatuma. Yeroo hundumaa hangafarraa jalqabna gaa aadaa Oromooti. Hangafi isin keessaa jechaadha. Anan dabalatuun mariisisaadha waan ta'eef. Dr. Maarikoosi. Rifeensa adii irratti argaa jira waan ta'eef. Dr. Maarikoos, dhuma torban darbee keessaa pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waa'ee hidha Abbayyaa irratti ga'aa isaanii araara biyya Sudaanii fi biyya Israa'el waliigaltee sana irratti wal qabsiisanii waa'ee hidha Abbayyaa dubbatanii turan jechaadha. Dubbii isaan dubbatan sun waa'ee hidha Abbayyaa irratti dubbiin Tiraamp Ijibti hidha sana dhawuutu irra jiraata kanarraan kan hafee bishaan gahaa argachuun jiraachuun hin danda'amu kan jedhudha kan dhaamsa isaan dabarsan jecha. Kun dhaamsa akkamii qaba jechuun amma fakkeenyaafi suupar paaworiidha jennee Tiraampii pireezidaantii biyya addunyaa irratti humna guddaa qabdu kan geggeessanii dhiibbaa gochuu irratti illee kan dandeettii qabdu kan geggeessan. Dubbiin akkasii kun eegaa kana ta'e kan dhiibbaa akkamii qabaachuu danda'ame hidhaa Abbayyaa. Tokko hidha Abbayyaa irratti balaa isaan akka inni qaqqabu kan isaan akeekani. Lammata hariiroo biyya Itoophiyaa fi Ijibti gidduutti dhiibbaa akkamii uumuu danda'a? Dhiibbaa inni uumuu danda'u biyya Ijibtii fi Itoophiyaa gidduutti an guddisee natti mul'atu. Armaan dura waa'ee hidha laga Abbayyaa kana laachisee yeroo dheeraa biyyi Ijibtii fi Suudaanii fi Ameerikaan gaafilee garaagaraa yookiin waliigaltee garaagaraa waan hidhaan laga Abbayyaa kun fiduu danda'u sodaa isaaniis ta'ee waliigaltee gara fuulduraatitti taa'amurratti hedduu walitti haasa'aa turani. Waliigaltee dhabiinsas ni ture. Kanaaf Ameerikaan isin araarsaa yookiin miidiyeet isin godhaa jettee biyya sadiin kana walitti waamtee Waashingtan DC irratti dubbii keessan anatu hiikaa. Aga Itoophiyaan hidhaa laga Abbayyaa kana eegaltee walakkaa geetteen booda gaafilee warri Gibsi yookiin Ijibti kaasan kana araara isaanii jidduutti dalaguu fi pireezidaant Tiraamp miidiyeet godhu eegalee ture jechuudha. Yeroo miidiyeet godhu kana akka nama walakkaa akka jaarsaatitti rakkoo jara lamaanii ilaalee hiikuu osoo hin ta'in ka boodarraa Itoophiyaanis irraa qurama uumaa fidde akka ajajaatitti sistema kolooniyaal wannoo itti fayyadamee harka micciiree karaa ofii barbaadetti jarri kun nutu gargaaraa, nutu kennaa fi nutu jiraachisaa yaada isaan barbaadanitti galchuu dandeenyaa karaa jedhuun waliigaltee barreessanii waliigaltee kanarratti mallatteessaa jedhanii akkuma amma haasawa isaa irratti mul'ate jechuudha gara biyya Ijibtii dabuudhaan bittii Itoophiyaa farramuu qabdi waan kanarratti mallatteessite waan nu jennani fudhattii ka jedhuun haala saniin itti dhufe bittii Itoophiyaa irraan fudhanne.
garu amma aga bitti Ethiopia ammo ejenno isani akabiyatit lagni abbaya kun qabeenna ummata Ethiopiatin qabeenna ummata hiyessa argitani hawwatin quraan gurguratani worri shaqata gurguratan worri barsiisan hori tikko qaban kanarra bondi bitachodan akka kennaatitti kennuudhaan ofii ijaaranna jedhanii humna isaaniitiin ijaaratan kana dabarsinee eennuufis humna eennuut akka barbaannetti dalagannaa karaa jettuun Itoophiyaan yaada san keessaa baatee mariin kun fedhii ummata Afrikaa waan ta'eef guddinni kunis kadhaa irraa baanee biyya kenna biyya hiyyeessa gara guddinaatitti kan ugeessu dantaan kun dantaa Afrikaati. Dantaa kenna jechuun biyyi sadiin kun dubbii kana gara humnoota Afrikaatitti deebisanii yeroo kana President Trump akkuma ofii barate jechuudha. Waan ani hin goone yookiin akka tuffiititti haa ta'u waan kana natu godhuu qaba yaada jedhuun akka komiititti qabate fakkaata. Amma gadi baheeti waan Ijibtiyyuu hin godha poolisii isii keessatti kana godha hin jedhin bitti Ijibtii deemtee waa godhuu qabdi yoo aartee hidhaa kana dhoofte itti dhukaastee ka jedhu ergaa akkasii dabarse jechuudha. An karaa kiyyaan achi as wanta mulaalutti jirraa Aljaziiraarraa, biyya Ijibtiirraa, biyya adda addaarraa argutti jirraa. Biyyi Ijibtiif Itoophiyaan biyya Afrikaati, biyya takka. Hunni kolooniyal kun boombii dhukaas jedhee waan dhukaas annatti hin fakkaatu. Garuu inni akka isaatitti jibbansa isaa qabu, ummata kanaaf qabu, ummata gurraachaaf qabu. Armaan duras waan inni ummata gurraacha, ummata Afrikaa kanarratti dubbii inni dubbate ni beekna. Ummata immigireeshinii irratti ilaalcha inni qabu ni beekna. Amantii adda adda qooduun haala adda addaa waan inni godhu ni beekna. So namichi kun akka isaatitti lola bane jechuudha. Lola bani jedhee itti erge jechuudha. Oduu Ijibti ka dhageettuuti. Garuu an akka kiyyatti dubbiin kun Ijibti waan kana waan gootu natti hin fakkaatu. Bitti Afrikaallee yeroo kanatti biyya humna qabdu, biyya marii qabdu, biyya mootota qabdu. Kanaaf wanni kun hedduu nan yaaddessu garuu jechi isaa kun salphattis hin laallamu jedha karaa kiyyatti. Galatooma Dr. Marcos. Mee gara maaliitti dhufaa? Maaliif reaakshiniin ture maali? Reflekshiniin kee maali? Mee wanni dubbatame sanarratti tokko dubbii dubbatame sana Dr. Marcos bal'inaan nuuf ka'anii jiru. Diyaasporaa Oromoo keessattuu koominiitii Minneapolis jechuun bakka koominiitiin Oromoo bal'inaan baay'inaan keessatti argamudha. Kanatti mee akka sooshaal miidiyaa kanarraa wanti nuyi arginu wal makaadha. Kaan kan Tiraampi jedhe sana gaariidha, deeggiirraa kan jirutu jira. Kaan immoo Tiraampi irratti aarii qaban kan wanni ta'an jira within Oromoo jechaadha kan Oromoo keessatti. Mee maal argaa jirta waa'ee kanarratti mee akkamitti ilaalaa jira Oromoon naannoo Minneapolis jiru? Akka hubattetti maali? Galatoome bo toleera. Amma waa'ee President Trump jechasaa yookiin hiisi yaadasaa yeroo jechuun ibsachuu gara saniin ibsachuun politikalii waan normal yookiin hiisi waanuma nagaa tokko yookiin hiisi waanuma rakkina hin qabne tokko jennee kan fudhannu osoo hin ta'in dhiibbaa adda addaa qaba. Amma namoonni ani dhugaan yoo barbaadde yeroo hundumaa deeta irratti murtaa'eetiin haasa'uu barbaada. Lakkoofsa sirrii yookiis qorannoon ummataa yookiis sarbeen wanni qabnu hin jiru. Amma waanuma sooshaal miidiyaa irratti wanni agarru maali? Namoonni adda addaa yaadasaa kana gara isaan barbaadanitti harkisanii yookiis butatanii sooshaal miidiyaa irratti baasaa jiran. Irra hedduun namaa kagammadee natti hin fakkaatu jechuun gammadee osoo hin ta'in waanuma aarii qabuu fi waan sanii achirratti waan faallaa ta'e waan biyya teenyaan hin madaalle namni tokko tokko dubbachuu mala Facebook irra bahanii haasa'uu danda'anii yookiis waa maxxansuu yookiis waa barreessuu danda'an. Wanti guddaan maali?
namoonni huni yaada adda addaa qabaataniif jijjiiramni isaan lafarra fidan yookiis haala qabatama jiru jijjiiruudhaaf humna hin qaban namuu fedhii isaa calaqqisiisuu danda'a dubbachuu danda'a. Maaliifin akkanasiin jedha? Otoo poolisiin Ameerikaa yookiis tarsiimoon Ameerikaa ummata bal'aa irratti kan hirma kan rakkatu kan irkatu tahe ummata Ameerikaatiitu dhiibbaa guddaa fiduu danda'a. Kana maaliifin siin jedha? Namoonni naannoorraa filatamanii gara kongiresaa deemaniitu jira, gara seenetaa deemaniitu jira. Akkasumatti illee naannoo keessatti sadarkaa bulchiinsaa keessatti gara adda addaatiin filatamanii warra sossootu jira. Yeroo hundumaa jarri kun yaada ummataa ni calaqqisiisan haa jennu malee yaada institutionaa yookiis yaada dhaabolii kanaati irra hedduu isaan kana buta. Maaliifin akkana siin jedha? Amma fakkeenyaaf poolisii dinagdee biyya kanaa yoo fudhatte irra hedduun namaa yeroo ammaa tana keessatti rakkatee COVID stimulus fandii barbaada yookiis yeroo hatattamaaf gargaarsa adda addaa gargaarsa qarshiidhaa gargaarsa nyaataa gargaarsa fayyaa barbaada. So mootummaan deebii ummataa kanaaf yeroo hundumaa akka barbaadametti deebisaan jiru. Kun maal sigarsiisa? Yeroo hundumaa siyaasaan yookiis poolisiin biyya takkaa qabeenya isiin qabduu fi haala isiin qabeenya san karaa buuftee yookiis bikkatti heessu saniitu yeroo hedduu hanqina fida jechuudha. Kanaaf jecha wanti ummanni dhibbaa dhibbatti jee yookiis fedhe hundinuu dalagaarra ni oole jechuudha miti. Sistema jechuun yookiis dhaabbata jechuun yeroo hundumaa akkuma bombaa bishaaniitti fudhatta. Bombaa bishaanii haguma si ga'uu bantaa yoo achii ol bantee bishaan kan dhangalaastee qisaasta jechuudha. So mootummaanis yeroo hundumaa balance and checks of power waan qabuuf jecha yeroo toleeraadhaaf dhibban kanne jedhu Dr. Marqoosiif probably 75 kennuu qaba siin jedha. Birhaaneedhaaf 50 kennuu qaba siin jedha. Mahadiidhaaf 25 kennuu qaba siin jedha. Kun hundinuu maal sigarsiisa? Mootummaan takka fiscal policy yookiis akka maallaqa itti baaftu, akka maallaqa itti sharaftu yookiis akka waa itti bitattu sunilleen sirnaan gaggeeffama. Yeroo waa kennitu sirnaan gaggeeffama. Siyaasaan siitis akkasumatti sirnaan gaggeeffama. So namoonni social media irratti bahanii Bravo Trump yookiis Zero Trump warri ja'an kuni yaaduma isaanii calaqqisiisan malee haala qabataman siyaasaa Ameerikaa dhiibanii yookiis dhiibbaa guddaa irra buusuu hin danda'an. Ammoo akka nama biyyaatti, akka nama Oromootti, feetus Amaara ta'e, feetus Tigree ta'e, feetus saba adda addaa ta'e faayidaa biyya keetiitii fi miira namummaa keetii yeroo tokko tokko madaalliidhaan deemsisuun barbaachisaadha. Faayidaan biyya keetii faayidaa biyya keetiiti. Biyya jechuun abbaa itti qabda, haadha itti qabda, obboleeyyan itti qabda, adeerran itti qabda, eessumman itti qabda, ollaa itti qabda, nama hedduu qabda. Hawaasni bal'aan kun faayidaan isaa fedhii keetiin jijjiirama na fida jechuun yaada gabummaati. Ammoo yoo hawaasa saniif tumsa taate biyya tana jirta, at least hawaasa san gara positive view yookiis yaada nagayaa tokko irratti hiriirsuu dandeessa. Lakkuma namni biyya alaa jiruun yaada adda addaa calaqqisiisuun namni biyya tokko tokko maal yaada warri biyya alaa kun waan biyya alaa jiraataniif jecha waan jiruu ammayyummaa keessa jiraataniif jecha yaadni isaanii sirriidha jedhee namni hawwatamu numa jira. Maaliif? Yeroo namni tokko Ameerikaa taa'ee waa dubbatuu fi yeroo biyya taa'ee waa dubbatu adda adda sadarkaa jiruudhaatiitu yaada namaa kanaas madaala yeroo hedduutti jechuun when it is like from material perspective. But haala dhugaatirraa, haala jiruutirraa hogguu ilaaltu namni jaalatees, jibbees kan jijjiirama fidu warra biyya jiru. Warri biyyaa yoo hidhaa abbaa'ee jibban dhugumaan isaaniitu waan san diiguu danda'a. Waan san karaarraa kaasuu danda'a. Yoommoo warri biyyaa hidha abbaa yookiis hidha laga mormor kana jaalatan isaaniitu to'ata, isaaniitu eeggata jechuudha.
sono ti akka nama biyalatti wanni godu jirru mali haga dandeeme kuni qabeenya biye saniti malif qabeenyi biye america amma hida addadda ta tujira america khaysatti akkasumatti le buurale energy addadda ta tujira motumma biye kana buurale energy sanni ega lammini le ni ega malif bu asati tu wan sanirra tirarra concept hin akkana yani akkana akkana ma biye khinya khaysatti dala tu barbaana akka daga gu barbaana namni yohis hawasni qabeenya sa kununse jalate jabese biye sa jabese biye sa kununfata biye sa sadarka gari rage jechu kara yohis addababahi warabiye ala kana yohis opinion sani yani addababahi kani diaspora oromoda adda adda bifanis yadanis miranis adda adda wanni guddani mo mali ummanni huni war addababahin diaspora huni yada addadda calakkisisunsa umama demokrasi yohis biye inni jiru calakkisisa akka polisiti yohis akka iba siyasati wanni inni fidun jiru galatum madi barecitenu ipsite gara addibranin nufa addibrani atiga Washington DC jirta DC chechun biya nam Ethiopia la koopsi oromo sama Minneapolis inge mamne Minnesota inge male la koopsi oromo stikamiti la koopsi saba ta Ethiopia mo heddu akata itbe kama nanno DC nanno magala le nanno sana jiran jechara gamba ode fanno sirri situ kaba ani garo kan shakuti kuma dibba fur kuma dibba shan namu tawtu kajirutini hubadda nanno sana jirta jechara me nanno sana amma kani oromo keisa maadi no ipsu ya lejira reactioni jiru akawali galatti namonni Ethiopia nanno sana jiran la milen Ethiopia sa tawu la milen Ethiopia nanno sana jiran irra mallaga jirtame wai asa amata kanaratti reactioni sa animal fakkata me adbra ega wali gala Haasaan president in Kenya Trump Haasahe politically sirimiti garumo amaluma presidenti Kenya yero Haasahu halat wari siyasa Haasaan sana Haasahe to hin eku presidenti Kenya chut akuma sele jedame presidenti Haasahe jechuni kuni akaseeratti umanni America murtese yokani mo congress in America murtese wanda versimiti kana fi heddu wan hojira olmatinsa kanno mayaddesumiti wakasitilal garumo wantinu fayyede jira wantinu fayyede maltu jira asnanno Washington DC kana keesatti warri saman alota Ethiopia kantane lammi Ethiopia fi lammi America kantane garu dalonni Ethiopia warri tane jechuda a nuti Ethiopian American for Biden jenne campaign nuti rattu jecha turechuda faidan nu arganne hojirate nammi heddun akka wan sanade garu mutasisera kabiramo gafuma sanagalgala ija campaign kana duranu rattu jecha turefi ari gudda ummanni kaka umsakka mele godateti gumsan emergency meeting okin walgay hata tamatin nuama ani kani walgay kanalle karazumi gara ummata haga ibashani manni hanqateyu namu garu hindendenye so mirani ummanni Ethiopia wankana simate jechuda kanisan akka bayina kani ummanni Haasaa godamille walgay dadda kisalle nan ture kani san jedani kuni birmadumma biyati hidan akka amantitti akka siyasa biye kesa jurutti wan garagarumma wan heddo qamna ratti wollola jirra garu inni hida baya kuni imma birmadumma biyati jedani kani akkuma siyasa tille gare walingalle tuture gawi warre Ethiopia kana siyasa dadda kesa tujira garen hunduyu imma kana ratti tokkota etu fejechuda inni naka wanti qorratti waldadabu hundu afan tokkon kuni birmadumma biyati mallaqa kenyalle hinkennina yo barbaachisata edenne lubbu kenyalle hinkennina kuni imma tuffi koloni kanadura
Ethiopian aji adi muhatteti tali muhatteti khara khananimo nutud ayadu saniti kuni imma tuffida kana jechu satu Ethiopia tuffachuda warri rajreisamo generalota wakini sirna Ethiopia kesetti rayati sabiya kesetti hojjetan warri asitille rayati sabiya kesetti jechajreni haga imma lamumma kenya asila fakenye biya kenya alota abbanu genya ani haga sana basani dubatani jechuda reactioni heddu nama gammachi suda karabira no duranu korea dadatu ture kore imma hita abbaya kana congress irratti senatora vit advocate sujira akkasuma simo malaka kamal gargar sa oluf kan sasawotu jira koren kuni kan duri cala deggarsa humnas deggarsa malaka sargate jechuda hojinuti waan kana ratti duran hoj lafa qabnu hojicha jirusani nu jabeese kan qofa miti sanatoroni nuti kesa jiranu biya kesa jiranu state kesa jiranu le walgehi waamne isan immediately dafani akuma walgehi waamne ni debi nu kennani nu linta ani jecha presidenti kenya gubate kana ba e balali fatani jechuda mata america dabalatete ethiopia qofa miti jechuda warra bulchi sota congressi nanno kanatti state sedetu jira dc fi virginia fi maryland itu walgaha warri congressi ke sejira ni kan virginia fi kan state maryland ida akkasuma simo bulchi tonni dc kan hundutu altakkat akkuma ethiopia walitti behefi manni ummani ethiopia nanno kanajiru bulchi to tabiya kana walin hojjita ni gargara kampeni sani ke sette himata hunduyu akuma ofi orbito manni lamini ethiopia atalota ni ethiopia ke walgehe bilchuta kenyalle warinu bilchanille akasmatti walgahani jechuda walgahani afan tokkon balale fatani isanis kanjedani kuni ijennu america miti akuma simbektan presidentin kenya founder bu kana mala founder bu ni qaba kuni ijennu amerikati ijennu mata mariki amerikati jettani akkasinille lamiwan kenya gunden ethiopia tatani garumo amerika tatani nuttimu fatina kuni nun bakkan bu amerikan bakkan bu yani isanille akkatas gabbitti ya ani ufani jechuda lammi ethiopia amerikani kana tasgabbesu logii godachu robii godachu kana isaanumtu yaani turufani waan guddaatu ta'e jechuudha walqunnamtii nuti qabnu sani haddaran nuuf jabeese jechuudha asirratti kan walgay sanarratti hirmaate yaa'ee kan dhufe kan ibsa daddaa kenne warra demokiraatii harkaa caalan malee kan illee keessatti maataniiru jechuun barbaada baie galatumi adebrane gara dr marcos itinu fama dr marcos yeroni amma america gidetti yero filmadati yero filmata ke samo yero muddama sadumati carata dumate cha yero kanatti trumpi kanadubbachuni filmata isati bua filmata tatif degge tabarba cha kan jidutu jirecha calculationing kun amma mujjeta me enyu rade geta argata fakenya fi wannita e waligaltente be israeli fi sudani kanini dubate wa ethiopia fi hida abayati kanini waliti nabu barbadu egypt ethiopia ra buan siyasa calculationing buan siyasa filmata kana ke setir argachuf kana dubatu maliviro kana kana dubachu barbachi sename kun adugumat President Trump bu'a siyasa asirra argadde jedde yaade matamman isatu wan kana qoppaye dubbate wan jedu argutin jiru malefi bu'an inni argatu akka biyya kana keessatti worri isafiluuf demu ummat amerikaati biyya kanatti guyya saddeeta isa hafe filmataafi policy isa gargaru akka Ethiopiaatti yoo fudhanne America kana keessa Ethiopian heddu aga miliyoona le katantu waan jirannatti fakkaata laakobsasa qajeelotti imbeeku sadarkaa miliyoona le nigaan jedhame yaaddama achi odilee ta'uu ni danda'a
yero biya tokko biya hiyeti tokko biya Ethiopia fakkeenna fi lagni hidha abbaya kun yookiin akka maadin itti waamutti laga mormor kun faayidaan isaa maali yoo jenne biyya keenna dhaxxanii yoo argitanii jiraattanii magaalaa baadiyyaa dhiisaati finfinneen torbaan tokko achi yoo teettan yeroo wadhakka ibsaan argattan manni nyaataa firiijiin isaan qaban bishaan isaan qaban hundinuu elektirikaatiin dalaga yeroo tokko tokko guyyaa sadii afur bishaan isaanii hin dalagu anachi ture argeera elektirikiin hin jiru tiivii laaluu hin danda'an faabrikoonni ni dhaabbatu rakkoo guddatu jira kanarra darbee ammoo dhibba keessaa harki jahatama ummanni Itoophiyaa guutumaa guututti humna elektirikaan qabu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Faabrikoonni hin jirani. Wanni elektirikiin biyya kanatti socho'u amma fakkeenyaaf nu'u biyya Ameerikaa kana keessatti maaltu sochoosa hidhaa laga fakkeenyaaf daam Hoover daam waan jedhamutu jira bayyi bakka adda addaa jiru. So powerin America keessatti arginu kun mana hundatti guyyaa takka powerin nurratti badee kan beekin faabrikaan gugurdaan nu arginu kun hundi ka socho'uun humna elektirikaatitu biyya kana sochoosa jechuudha. Qabeenya biyya kanaa ka sochoosu humna elektirikaati. Itoophiyaanillee haga feete meeshaa feete galfattu waan feete gootu humna elektirikaa yoo hin qabaanne gara guddinaa takka dhufuu hin dandeettu. So hidhaan laga Abbayyaa kun Itoophiyaa qofaaf osoo hin ta'in gaafa Afrikaa san hunda ni dhaqqaba. Afrikaa keessaa hidhaa yookiin daam guddaa isa guddicha jedhamee Tiraampi yoo dubbate akkuma dhageettan. So jijjiirama biyya keenya san keessatti hundee teknooloojii, hundee humna elektirikii dhibbaa dhibbatti ni jijjiira jechuudha. So ummanni Ameerikaa keessa jiru Ameerikaa qofa miti addunyaa keessa jiru hundinuu yeroo Tiraamp akka sirna shororkeessaatiin jechuudha boomi ofii isaatii intirestii Ameerikaatii miti deemnee lolla jechuutti hin jiru bara biyya lamaan akka biyyi kun kaan dhahu yaada kennutti jira dhahuu qabdi jedhee jechuudha hiikaan isaa waan birootii miti bara waan tokko godhuu qabdi Ijibti taa'uun qabdu jedhee jechuudha. Yoo dhageettee dhoofte kunin terorizimii jedhaniin alaa miti kun. Kanaaf ummanni Ameerikaa keessa jiru ka dhugaa biyya ofii jaalatu. Jaalala mootummaatii miti jaalala ebaluu kanaa sanii miti biyya ofii hiyyeessa ofii namni jaalatu. Biyya sanitti dhaqee jiraadhee ni jiraadha ummanni hiyyeessinis biyya san keessatti lufuufi qaba namni jedhu hundinu. Tiraampiin ageenistii isaa dhaabbata jechuudha sa'a kanatti. Hin filuun jechuun qarqara filuuf ta'ullee nama hedduu beekan. An Tiraampiin fila ture, an Rippaabilikaanii ture, reed laayinii lufee jira, ammaan booda namicha kana hin filuu warri jedhan nama hedduu namni an dhagahe jechuudha. Kanaaf istiraateejik muuviyyuu miti namichi kun siyaasamaa qajeela waan beeku natti hin fakkaatu. Tokko vootii nama miiliyoonaa dhabee jira jechuudha biyya Ameerikaa keessatti. Kanaaf karaa ammoo waa'ee Suudanii fi uummata Israa'el waliif fiduu irratti wanni inni vootii kan inni argachuu deemu maybe uummata Afrikaa irraa waan kana godhuu isaatiif uummata Islaamaa irraa kanaan argadha jedhee yoo yaadee jiraate kaalkuleeshin isaa waan dalage natti hin fakkaatu. I think it's a miscalculation jedha. Politically strategic argument. Maadii. Waanuma ammani Dr. Maarikos gaafa deenni naa deebisee ergaan Tiraampi kun maaliif barbaachiseedha ammatti maaliif barbaachisee. Mee tokko hiikan namni kun maaliif kana dubbate lammata immoo namoonni waa'ee sababa kanaatiin Tiraampiin filuu qabna kan jedhan Oromoota keessaa ergaa waliin daddabartan daal tokko tokko looyee looyeetu akka malee bira dhufuu danda'a. Inboksii argadheera Tiraampiin filaa
inni waan kana dhawuudhaafi mootummaa dadhabsiisuufi mootummaan immoo mootummaan mormiduudha kan jedhan fa'a walii dabartaa jiru jechaadha. Kun maal agarsiisame akkamitti ilaalta waan kana? Okay, duraan dursee yaanni Tiraamp dhiibbaa filannoo irratti maal qaba kan jedhu kaasuun barbaada. Because that is very important point. Maal seete waggaa geeti jira amma. Irra hedduun warri Egyptian Amerikaanonni Ameerikaa jiraatan President Tiraamp gara adda addaatiin deeggaruuf miidiyaa Arabaa irratti bahaa turan. Especially warri miidiyaa Russia Today yookiin Russia Lyom kan jedhaniitu jira miidiyaa Russiaati. Achirratti bahanii waa'ee Iraanii walqabatee yaada ka'u cufatti Iraan irratti bobbahaa turanii waanuma paalisii President Tiraamp Middle East irratti qabu hundarrattu isa cinaa dhaabbatanii haasaa guddaa godhan. Presentation godhanii, interview godhanii, gaafii fi deebii miidiyaa adda addaatii waliin godhan. Kana hundaahu isaan strategize godhaniiti sosso'an warri Misraadhaa jechuudha. Ijibtii yeroo hedduu namni Oromoodhaa Misra je'eeti yaama. So warri Misraa kuni yookiis politishaanonni Misraa kuni dizaayina qaban. Dizaayina yeroo waa'ee laga mormor kana kaastu islaameessuu fi arabomsuu barbaadan. Islaameessuu fi arabomsuun siyaasa isaaniiti. Yeroo hundumaa isaan islaamummaa dhaadachuu barbaadan dubbiin immoo islaamummaa miti. Bu'aa siyaasaati. Arabummaas dhaadachuu barbaadan dubbiin immoo deebi'ee bu'aa siyaasaati malee arabummaadhaa miti. Maaliif kana garta? Isaan kun dhaabbatanii yeroo barbaadan Iraaq rukuchiisan yeroo barbaadan Iraan rukuchiisan yeroo barbaadan Yaman rukuchiisan. Kana hunda keessaa harka qaban jirri kun. So namni keenya qabiyyaalleen islaamaa haa ta'u, arabaa haa ta'u, ollaanilleen kan arabaa yoo jiraate siyaasaa kan akka gaariitti hubachuu qaba. Tiraamp specifically guyyaa san waan kana wanni kaasee fi ani akkaan hubannoo qabutti jechuudha. Prime Minister Israa'eliitu jira, Prime Minister Suudaniitu jira bakka sanitti jechuudha. Inni meseejiin guddaani meseejii arabootaa fi Israa'eloota Ameerikaa jiraatan kanaaf dabarsuudha. Maalii fi komunitiin Jiwushii kan Ameerikaa kuni warri cinaan tokko wanni si ajaa'ibsiisu Tiraamp itti hedduu muufatee jira. Lakkuma inni leellistummaa adiidhaa lallabuuni leellistummaan adii kuni komunitii Jiwushiidhaa miidhuu jira. Siyaasaan tokko badaan kana. Lamada inni achumaan garagalee ammaasiis Israa'el tana haala Paalestaanii wajjin yookiis Filisxeenii wajjin wal qabatee marii godhamu irratti dhiibbaa guddaa geessisaa Israa'el faayideessuu jira. So komunitiin Jiwushiitu bikka qabattu wallaalte. Ameerikaa keessa namuma kanaan deeggartootuma isa kanaan miidhamaa jiran akka hawaasummaatti jechuudha. Akka siyaasaatti immoo addunyaa irratti akka namni Tiraampitu Israa'el hedduu gargaare pirezidentoota biraatirraa illee jechuudha. Maaliif dubbii Jerusaalemiitu jira waa hundaatu jira. So filannoo Ameerikaatiin wal qabatee inni arabootaa fi komunitii Jiwushiidhaa gara lamaan dhakaa tokkoon dhawuu kan barbaade na fakkaata. Dhakaan kunis hidha laga mormorii yookiis hidha laga Abbaayi. Amma egaa wanni haala qabatamaa laaluu qabnu araboonni kun bal'inaan eessa jiraatan Ameerikaa keessatti? Jiwushiin bal'inaan eessa jiraatan Ameerikaa keessatti jettee yoo gaafatte komunitiin Jiwushiidhaa isteeta hunda keessattuu akka komunitiitti jaarameeti jiraata. Bal'ina lakkoofsaa immoo hedduun qabu. Kan arabaa immoo irra hedduu Teksas keessa jiraatan. Teksas keessa rakkina guddaadhaatu paartii Rippaabilikaanaa qunnamu jira. Maaliif? Lakkoofsi Hispaanikii yookiis Laatiinoo, lakkoofsi uummata gurraachaa, lakkoofsi uummata bifni isaanii nu fakkaatu yookiis biraawuniin kuni heddummaachaa dhufee poolitikaalillee hedduu aktiif ta'anii fuuldura bahanii siyaasa Ameerikaa kana keessatti hirmaachaa jiran. So guddinni yookiis fedhiin saboonni garagaraa bifaanis haa ta'u, dhiigaanis haa ta'u, siyaasa Ameerikaa keessatti keessaafuu naannoo Teksas keessatti hirmaachuun paartii Rippaabilikaanaa hedduu miidha. Maaliif
Republikaana guddaa jechuun Texas keessa warra argamu, warra maallaqa qabu, warra siyaasaa biyya tanaa akka barbaadetti naanneessu. Faamilii Bush irraa jalqabii uummata gurguddaa Texas yoo fudhatte isaan hundinuu cornerstone for the Republican Party. So, paartii Republikaanaatiif dhagaa bu'uuraati. Yoo immoo Tiraamp amma yeroo ammaa kana dhugumaan ayidiyaa kana yaada kana qabaatee namoota Texas kana gurmeessuu yoo barbaade Texas keessa electoral kolleejiin isaanii gara 34 yooniin sirriidhaan lakkoofsa yaadadde jechuudha. Hagas mara dhibbaa hin qabu. Ammoo maali Itoophiyaan biiti teenya yaada kanarraa yookiis yaada Tiraamp kanarraa waa takka baruu qabdi. Wanni baruu qabdu maali? Lakkuma Arabniinii fi Israa'eliin kun walitti dhufaniin bu'aan Itoophiyaatiis gaafii keessa kufuu mala. Bu'aan Itoophiyaa garamiin gaafii keessa kufuu mala? Gara biyyoota Arabaatiin jechuudha. Lakkuma Arabni kun Israa'elitti siquun faayidaan Itoophiyaa gadxiqqaachaa yookiis laaffachaa dhufa. Olaantummaa yookiis diplomaasiidhaan sadarkaa gaariirra jiraachuuf Itoophiyaan dinagdeen gara siyaasaatiin diplomaasiidhaan uummata Arabaa kanarratti dhiibbaa guddaa fiduu danda'u qabdi. Keessaafuu humna namaatiin, qonnaan, energiidhaan amma bishaaniinis yoo barbaadame waan akkas akkasii irratti hedduu hojjetamuu qaba. Maaliif Israa'el yeroo hundumaa fedhii siitii fi bu'aa siitii waliin dhaabbatti. Waan ati kiristaana taateef, waan ati islaama taateef, waan ati jinnii taateef miti isaan. Yeroo hundumaa isaan istiraateejii ofii qaban akka biyyaatti. Maaliif fuuldura kaayyoo qaban. Kaayyoo isaanii san waan fuuldura garu. Biyyi teenyaas akkasumatti illee kaayyoo qabdi. Biyyi teenya immoo waan biyyoota Arabaatiin naannoomfamtee jiraattuuf jecha Gulf of Eden nurraa fagoo miti, Red Sea nurraa fagoo miti, hariiroo Eertiraa wajji qabnutu jira. Kan hundinuu shalaggii keessa galee yookiis hisaaba keessa galee waa hundaahuu istiraateejiidhaan tarsiimoodhaan hojjennee olaantummaa siyaasaa, olaantummaa diplomaasii naannoo san irratti garsiisuu danda'uu qabna. Gara lammii biyyaatti hogguu dhuftu immoo gariin fedhii adda addaatirraa ka'ee akkuma reefu si himetti yaada kana madaaluu danda'e. Amma yeroo ammaa kana keessatti namni Oromoo tokko mee miliyoonni tokko haa jiraatu haa jennu, miliyoona san keessaa umriin isaa kafilannoodhaaf qophaa'e kami? Hawaasni Oromoo yoo fagaate jenereeshina lama sadirra hin ta'u. Ijoolleen dargaggeessaa yoo fagaate umrii 25 maaksimama akka yaada kiyyaatti jechuudha. Jenereeshinuma haree kanaa yoo fudhanne. Manguddoon lakkoofsi isaanii lakkoofsa hedduu dhiibbaa fiduu miti. Siyaasaa naannoo dhiisiiti, siyaasaa Ameerikaa guddaa dhiisiiti, siyaasaa naannoottuu jechuudha. Ammoo maaltu jira? Nama siyaasaa Ameerikaa akka gaaritti hubatuuf. Mootummaan kun mootummaa dimokiraataa haa ta'u, mootummaa ripabliikaanaa haa ta'u, foreen poolisiin isaanii yeroorraa yerootti jijjiirama. Gara xumuraarra jirra. Adda biraan gara keenyuufaa jira. Adda biraan amma maadii waan takka jedhee ture gara dhumaarratti. Poolisiin Ameerikaadhaa achuma jira. Dimokiraatiin isaa moo ripabliikaaniin isaa moo'anii abulchanii poolisiin Ameerikaa achuma jiraadha. Filmaati kuni dhiyoo kana namni tokko waa barreessa. Yeroo hundumaa beektaa hirkannaa irratti hojjenna nama tokkotu waa barreessa. Kana booda jedha wanni nu baasu Oromoodha namni kun. Kana booda wanni nu baasu TPLF wajjin hojjechuudhaa. Maaliif jedhee qabxii kaayetu qabxii inni dhumaa maal jedhaa? Amma akka filmaata Ameerikaa ilaalaa jirrutti kan mo'aa jiru kan mo'uuf deemu warra dimokiraatiidhaa. Akkama pooliin wanni ta'etu daataan argamaa jiru irratti warra dimokiraatiitu mo'aa jira. Warra dimokiraatii immoo TPLF iddootti deebisuuf deemuudha. Kanaafi osoo waan sun akka nu baanetti yeroo dhiyoo keessatti waan dimokiraatii immoo TPLF iddootti deebisu waan ta'eef isaanii wajjin hojjechuutu nu baasa kan jirutu jechaa. Kun maal agarsiisa egaa hirkannaadhuma nuti yoo abaluu akkas kana ta'e nuuf kanatti ta'a yoo abaluu kana ta'e kanattu ta'a jechaadha. Kanarratti hundaa'uudhaan mee isin warri amma waan kana kaampeenii akkasii ofaa jirtan kuni dimokiraatiin filamuun uummata Itoophiyaaf biyya Itoophiyaaf
buama li buze tani tu yaddo adibra garenke ai waligala ummati parti demokratika ne kessa harkich alan worri biya alati ufe migrant community kan jedamu parti kan kessatti hudumata ummani harkach alan ammanuti isteni nanon na mercejuru kuni east coast kan jedamu kuni harkich alan democratic state da worra democratic da filani da ichu akana no kenyatti ma faidan sa hojenni waliti hi enya worra democratic dani irrachala waliti enya qam amma anan hona nafqatte kampani nani hojjedu kampari worra demokratotati yero nuti wal anso kesa turusanelle yero nami kenya hidame yero tipelle filolajirulle ogganonni ko worra america kesa bulchan dirqama qabani gatita anifi ana wajjini beillama fuqatani congressi dubbisu barbaadu senatoram dubbisu barbaadu state department ani dubbisu barbaadu no jinde maturani jechuudha haga kana walitti enya qab ammas kan hojjecha jirulle jarma kana wajjini ni jechuudha ammalle waye hida abbayarattisi yero mumichi presidentin america kundubatu isinille osolle mumicha ethiopia maqabdurato caala beekun selle qabate to dubate namme kuni bere isa nutu asitti barbaada worra jedani yechuuda yero inni campaign trami ratti waye nobel prize ille naf malaje etuture presidentin trump inille in ittiqos amma inni nama alata hara kana wajjini of qitesu saati wamba edaga isanis yawo sanjalatani be kamada garu firumma ethiopia kana asia akaseena tiqawu jechuuda namonni amma ni wali hojjedu yero presidentota algori ra qabani warra imma Ethiopia ratti hojjetani imma Ethiopia keessa beekani yero addadda deemani karaa gargaarsaasi karaa siyaasaasi Ethiopia dha furumma warra qabani akka addatti laalani kabiraamo Ethiopia nille akka fira baaye fira akka taatetti asille warri jirru jechuudha warri Ethiopian biyya kana jirru akka nu productive citizen ummata akkamale hojijalatu ummata amanu maqabu ummata taksisa yero dan kaffalu ummata guddina biyaratti gu'a guddaa kenne kesattu mo amma siitina ni kesa jiraadhu kuni siiti silver spring jedham silver spring kuni irrajireessa daldaltoota Ethiopia kanani grocery kana heddutu baayyata jechuudha akka fakkeenya kasanitu dubbatu haga makka biye kanafille guddina baaye gudda akabosne kanafida demokratota wujinini akka lafojittis akka hoganatti walinjiranna lafa ullattisi lafa siyasattisi akka male walkeese jirachuda yero demokratin ture yero amma fakkenya yero president Barack Obama ture anamiti ijollenko yoroba e white house de mani wetti hasa wujettu haga kana de miti sanakamsun ka malin ufe walbe kumsan akka cerra worin walino jeddu demokratota biye kana bulchatu rani fi amalle kesa jerangati ta ani fi sagantan addadda gafa juru ijolle ges ijollen irabaratti e girebi yakana isan gafa president Obama filatamu parti qopesinira yero sana parti yero qopesinu sana mucanko muca wagafri fayisan angafti jechuuda inni nama yosana tikkoda muca kanan hundum tisanitu gafa presidentin Obama filatamu egren kenyamo isade ani akka olfudani matarati bacha turanechu amma kana nurale abdi qabu fagoto ndemin amma anumanu ati malifi kongresi da fi indorkomne side garra campaignis yugona ati cimtuda siyasa nam siyasa aftatuda nama hoji cimte nam hojjituda singargar nama ana qofamite nami brastira akasuma kapte nabi kanjani heddu waye biye kana kesatti involve goda kara addadati ni pilot ida nami kuni garu hidata qaba isini war Ethiopia kesa mafin bane Ethiopia malefiyi ofisi fudachuda fino jenne isino ba ina qabdu nama sindegaru heddu qabdu maalif jedani nununu kakasu jechuuda amma kan hidda taqamnagati taefi nuuf demokratii moon akka garaa keenya walin hasawudaf
salphaatti argachuudhaaf biyya kanatti qofaa beellama fudhatteetudhaan rakkoo hin qabu. Garuu bilbilaanii eebelu imma kana sirraa barbaadde ani amma kana warra nuuf ciisisanii jechuudha. Walitti aantummaan jiru. Waliin hojjechuun kan jiru. Kanaafidha nutillee kaampeenii kana akka Itoophiyaan Ameerikaan for Biden jennee kaampeenii kana kan calqabnee irratti hojjechaa turre jechuudha. Irratti turre akkuma Biden filatamuunsaa murteessee booda wanti kun kan dhaabbate jechuudha. Kunis immoo kan dhaabbate warruma Itoophiyaa karaa kongiresis, karaa senetariis, karaa siiti adda addaa keessattis warra kana keessatti hojjechaa turee fi ammallee hojjechaa jirutu waan kana dhaabee nuunis akka koreettitti nu yaame akka dawootti irratti hojjechaa jirra jechuudha. Kanaafi barbaachisaadha itti himu. Pireezidaantii Obaamaan Itoophiyaa kan deemee fi walitti dhiyeenya Itoophiyaa fi paartiin kun kan qabu walitti dhiyeenya baay'ee gaarii qabu. Isa sila waa'ee TPLF dubbattee fi egaa yeroo Itoophiyaa wajjin hariiroo guddaa qabu warri dimokiraatii kuni itti baay'inaan itti dhiyaattee haasa'uudha. Yeroo baay'ee kan inni xiqqooshii naannoo kanatti hubadhe amma kan hin arge keessattuu jechuudha. Naannoo Minnesotaatti bulchiisota isaanii itti dhiyaatanii kan waliin hojjetan irra jireessa Oromoon ofitti madaqseera. Naannoo Washingtan DC kana keessatti garuu Oromoon keessaa hirmeenya baay'ee hin qabu. Waliin hojjechuu baay'eedha hin qabu. Irra jireessa warra Itoophiyaa kanatu lammii Itoophiyaa warra ta'anii akka Oromoon akka siyaasa Oromootti warra of beekan otoo hin taane warra Itoophiyaati. Kanaaf dhimmuma keenyaa baay'annee itti siqnee hojjenne nuhullee mana keenyatti affeeruudhaan kaampeen isaan immoo fandireezii qabu yeroo elekshinii biyya kana keessatti fandireezingii qabu. Yeroo fandireezingii jara kanaa deemne kennuu qabna. Tokkoffaa maallaqas asumaa arganne. Asumatti hojjenneedha. Kan isaan nu beekullee danda'an kan isaan nu baruullee danda'an tokko kaampeenii isaaniitiif maallaqa kennu. Lammaffuu bilisaan tajaajilummaa kennu voluntarii gochuu. Amma kan guddaa irratti hojjechaa jiru akka hawaasa kanatti kan uummata Itoophiyaa hunda akka bahee filatu. Tiraanspoorteeshinii yeroo koovidii ani akkan sodaanne tiraanspoorteeshinii manaa fuunee bakka filannoo keessu bakka filannootti manatti deebisu uummata Itoophiyaa qofaa miti egaa naannoo siitii keessa jirutti isteeta keessa jirutti hamma kana qoodamne irratti hojjechaa jira jechuudha. Akkuma biyya keenyaatti biyya keenya silas biyya ijoollee keenyaati garuu caalatti irratti hojjennaa irraa kanaaf bu'aa guddaa qaban jedhani walitti dhiyeenyummaa jiruusanii jabeessanii akkuma maatiitti itti fufnaa jechuudha. Tole, Dr. Marikos gara keessaniin dhufe kan dhumaati kuni waan kana fuulduratti irratti dubbanna bal'inaa irratti dubbanna gadi fageessinii irratti dubbanna hariiroo lagi kun qabuu fi hariiroo uummata Oromoo fi uummata Itoophiyaa. Amma garuu maree keenya kana sa'aatiin keenya waan deemeef ittiin cufuudhaa fi waan daqiiqaa lamatti jechuu barbaaddan waa'ee maree keenya irraa irratti ilaalchisee jechaadha. Waan daqiiqaa lamatti jechuu barbaaddan Dr. Marikos. Galatooma. Ani daqiiqaa lamatti wanti jechuu barbaadu kan nu jiraannu nu lammii biyya kanaati jechuun dhalootaan osoo hin ta'in we are naturalized citizen. Biyya kanatti ijoollee qabna jireenya qabna siyaasa biyya kanaa keessattis hirmaachuun bu'aa guddaa nuuf qaba hirmaachuutu nurra jira. Garuu biyya kana waggaa 30 jiraadhee jira. Warri Rippaabilikaanii pireezidaantii yeroo ta'antu yeroo warri dimokiraatii kanneen hunda keessa dabarsinee jirra. Ameerikaan kabultuun pireezidaantii qofaanii miti. Poolisii mataa dhaabbataa akka ta'e qabanii, intirestii mataa isaanii qabanii akkuma bitti hundinuu qabdu. Kanaaf pireezidaantiin yookiin paartiin lamaan jijjiiramu kun poolisii Ameerikaa dhibbaa dhibbatti hin jijjiiru. Jireenyi keenyas guddaan jijjiiramu. Kanaaf nu akka deebinee dhalootaan hiddi keenya biyya Itoophiyaa taanetti yeroo tokko tokko waan walitti nu fidaas ni jiraata. Kanaaf waa'ee biyya keenyaa yeroo tuqamu yaada garaagaraas yoo qabaanne bakka takkatti dhufnee yaada san biyya keenya cinaa dhaabbachuu
irratti waan tokko agarsiisutu nurra jira jedha karaa kiyyaan namni eenyuunis filuu mirga qaba ebaluun fila ebaluun hin filinaa jechuun danda'u kanaaf ammoo wanni goonu waa'ee ummata kenna biyya jiruutis waa'ee kennas intirestii kenna yeroo kana keessatti siyaasaan ni jijjiirama yeroo kana keessatti maaltu ummata kennas yaada ummata kennaatiif yaada kanas tuqa jennee ilaallee akka gara filmaataa abbaa feenes haa fillu garuu biyya kana keessatti akka waan san shaakallu ergaa dabarfadha. An karaa kiyyaan yeroo ammaa pireezidaant Tiraampi xiqqoona aarsee jira laayinii diimaa darbee jira biyyoota Afrikaa lamaan akka waldhahan yookiin yaada isaa karaa fedheefuu ta'e dabarfatee jira. Kanaaf yeroo kanatti anini akka inni isa hin deeggaru namoonni kuuwwan mirga qabdu kanuma ergaan kiyya garuu maraafu baanee yaada kenna shaakalu gara filmaata akka deemnu jedha. Yaani nin qabu warri biyya keenya hawaasni ammalleen mootummaanis wanni godhuu qabani. Yaani kun yaada pireezidaantii Ameerikaati dhugaadha. Saayikoolojikaalii yookiis xiinsammuurratti impaaktii qabaachuu mala. Ammoo inni godhamuu qabu maali? Biyya teenya haga dandeemeen misoomaan guddisu dalagaan jalqabamee saffisiisamee akka bu'aa hawaasaaf buusu godhu. Lamada rakkina biyya keessa jiru kan siyaasaa ispeeshaalii kan gara gaabaa kana haga dandeemeen kara qabsiisuudhaatu barbaachisa. Bikoos osuma ibiddi mana keessaa qabatu kan alaa dhaamsuun nama dhiba. So sanni haga dandeemeetti irratti hojjechuu qabani. Hawaasaa millillee kaasuu qaban. Hawaasni kun yeroo hundumaa hawaasa lolaa fi rakkinaa fi hiyyummaa keessa dabra as ga'e. So hawaasni kun akka hamileensaa guddatu piroojektoonni adda addaa kun akka hidha laga mormor, kan Inxooxxoodha, kan laga Wanciidha, kan fuldurallee ijaaramuudhaaf deemani. Sanirratti akka hawaasni hirmaatu gara guddinaatti akka fulleeffatu. Kan biyya eeguudhaan immoo beekumsaan yeroodhaa yerootti haala qilleensa siyaasa addunyaa madaaluudhaan maaltu barbaachisaa biyya keenya akkamitti eeyna hawaasa keenya akkamitti hirmaachifnaa kan jedhus dameen tikaatii fi dameen nageenya biyyaa akka gaariitti akka itti yaada keenya dabarsuudhaan barbaada galatuun. Adda biraan. Haye galatoomi ani ergaan koo waa'ee dhimma irratti hojjechaa jirrudha. Egaa sila xiqqooshee eeruu yaaleera. Waa'ee pireezidaant Tiraampi waan inni waa'ee hidhaabbayyaatiin wanti inni dubbate uummata Itoophiyaa naannoo kana jiru mufachiise kan naannoo kana qofaa miti idil addunyaarraa mufachiise mufii keenya kana imbaasii Ameerikaa bakka jiru hundatti baaneetu agarsiisna kan jedhuuni. Nuti warri kana dura Itoophiyaa shall continue innee hiriira deeggarsa qopheessine gareen kunii fi kan biroo hundumtu dhaabni miti mootummaa ta'ee sibikii ta'ee hunduu walitti dhufee hiriira deeggarsa abbaayyaan kan kootii kan jedhu gaafa kamisa dhufu jechuudha. Idil addunyaa irratti Oktoobarii 29 qophaa'a. Naannoo Washingtan DC'tti White House'tti qophaa'a. White House'dhaa ka'amee konkolaataadhaan gara State Department'tti deemamee State Department'tti xalaa galaa jechuudha. Konkolaataan godhama maaliif COVID'dhaan ijaa rakkoon eeyyamillee ijaa dhabameefi. Oddoo baay'eetti rakkina COVID'tiin gatii eeyyamni dhabamaa jiruufi bakka bakkatti seera naannoo sanaatiin amendment right waan jedhamu jira. Inma wal ga'uu danda'u isa jedhu seera sana fayyadamanitti irratti hojjechaa jiru. Idil addunyaa irratti qophaa'aa jira. Idil addunyaa kanarratti kan inni qophaa'u immoo imbaasii Ameerikaa fuulduratti bakka Awurooppaattis, Eeshiyaattis, Itoophiyaa dabalatee imbaasii Itoophiyaa fuulduratti mufii agarsiisuudhaa fi akkasumas hidhaan kun hidhaa kooti kan jedhu hiriirri qophaa'aa jira. Uummanni keenya bakka jirtanii, oddoo jirtanii irratti hirmaadha jechuun barbaada. Kanadaa Toronto irrattis akkasuma achitti kan qophaa'u bakka yuunivarsiitii fi Queen Avenue bakka jedhudha.
Toronto keessatti jechuudha ummanni naannoo sana jirtani hidhaan kun hidhaa haati keenya maarrabii isaanii irra hiikanii sabbata isaanii irra hiikanii ijaarsisaa jiranii fi warri qoraan gurguranii jiraatanii fi qoraan hin bisheessaa jiraatan achi keessaa bahuu qabdu. Bahuu qabu isaan ilaallata nu laallata inni kun imma maatii keenyaati imma maatii keenya kootaa fi qoraaniin ni ambisheeffatu magaala keessa jiraatee ibsaa rakkina ibsaa kan qabu waan baay'ee dhagaa wanti bu'aan diinagdeen ummanni keenya guddachuu qaba kuni waa'ee dhimma siyaasaa miti imma hawaasummaa imma jireenyaa imma guddina saba keenya biyya san keessa jiraatu warri jedhani ummanni keenya hunduu hiriira kanarratti ba'ee akka hirmaatuuni waamicha dhiyeessaaf jechuudha akkasumas maallaqa nan kuta jedhee dubbateera irra deddeebi'ee dubbateera maallaqa inni kutu kanammoo nuti bakka buusna jennee kana dura asirratti hojjennee hojjechaa jirra ammallee hojjechaa jirra maallaqa sanallee kennuudhaan bakka jirtanii imbaasii jirtanitti yookaan immoo ani liinkii kana yeroo baay'ee sheerii nan godha feesbuuk peejii koo jala seentanii akkatti kenneetanii isallee ni hargattu kan inni doorsise ummata keenya biyya iyyeessa ummata iyyeessa humnan qaba. Murtii kennuun danda'a jedhee pireezidaantiin biyya guddaa tokko gaddeebi'ee biyya iyyeessaa tokko haadha iyyeessaa tokko kan doorsise kana nuti immoo lammiin achitti dhalannee baanee asitti qananii keessa jiraannu ibsaa takkaa kan nurraa citee hin beekne takkaa gad jennee aaraan ijji keenya tuqamee kan hin beekne jireenya asitti hawwinu sana ummata keenyaaf gahuu qaba jennee cimnee irratti hojjechuu qabna bakka jirtanii irratti hirmaadha kan jedhu hiriira gaafaa akka guyyaansaa kamisadha oktoobarii 29 bakka idil addunyaatti qophaa'ee irratti hirmaadha jechuun barbaada galatooma. Ulfaadha adde biraanee beekaa Washington DC irraa obbo Mahadii Mohammadii fi Dr. Marikos Beekutoo Minneapolis Minnesota irraati. Ani immoo toleeraa Kanaadaa irraa maree kana geggeessaa kan turre mareen keenya irraa kanumaan raawwata maree biraatiin torban ittaanu walagarraa nagaan jiraadha. Hayyee nagaa. Galatooma. Galatoomatillee.